Alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota, jaallatamtoota, hordoftoota Afnaan inda Iftuu, akkam nagaa jirtu? Alhamdulillah, nagaa kooti. Maashaallah, tabarakallah, baga gammaddan. Bravo, bravo, baga gammaddanii. Viidiyoo kana ilaaluu keessaniin duratti subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Baga gammaddan kan isiniin jedheef immoo ajandaan harka harka jedhee nutti xiraahee nu jijjiiramee jira. Gara ajandaa haaraatti darbinee jirra. Gara ajandaa Abdii Muktaar Cloroxii dhuguutti darbinee jirra. YouTubeiin kanaan accanaan naqaa jirtu jechuudha. Mashallah, ana Abdii gamanumaan galateeffachuun barbaada. Maaliif beektu? Ajandaa nutti xiraa'e, TikTokii yoo dhanne ajandaa uummata sana, YouTubeii yoo dhanne isuma YouTubeii irraa dhufee gara ara mataan nu socho'ee ture, mataan nu socho'ee jira. Hamma garuu gammannee jirra. Baga gammaddan, ajandaan haaraan nu dhufee jira jechuudha. Gamanumaan garuu gaa jira miti. Tokkoffaa, an YouTubera. Lammaffaa immoo nama, yaani akka nama tokkotti, namni tokko tokko commentiidhaan ibsa yaada isaa. Ani immoo akka YouTubera ta'uu kootiitti jechaan sagaleedhaan hin ibsadha jechuudha. I'm sorry. Innaa jechuudha. Ani yaada koo wantin ibsachuu barbaade asirratti maal seetanii? Abdiin Muktaarii, I think, TikTokiidhaan viidiyoo hojjedheeraa fi thank you jedhaan gamanumaan. Ijoolleen Kaayiroo baay'ee galata nurraa qabanii beeka. Galata nurraa qabanii uummanni Kaayiroo. Leesh yoo jettanii, tokkoffaa, yaani waan nama gaddisiisu yoo argine azanii nutti ta'us, garuu hojii nuu laataaranii, hojiidha sammuu keenya busy godhaaranii, walumaa galatti sammuu keenya to'atanii jiranii jechuun hin danda'ama jechuudha. Nu to'atanii jiran fayyuma keenya iyyuu. Maaliif hojjanna jedhan, nu asuma jennee dhugaa sobas fudhannee walitti qabannee wajjiniin tuni jenna jechuudha. Waj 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 jira miti. Anyway, hamma Abdiin Muktaar hojii manee bareedaa isaa nuu kennee jira. Ajandaa nu jijjiirsisee jira. Ajandaan nu salachee nu jijjiirsisee ajandaa haaraa nuu kennee jira jechuudha. Kanaafiyyuu thank you isaan jechuun barbaadeen. Ittaansuudhaan immoo kan Abdiin Muktaar na dhagaha, ani utuu na dhagahee wanti hin gaafachuu barbaadu, inshallah na dhagaha, min ittaawwaqal subscribeis na godhe ta'uu danda'a, garuu hin argine. Namni YouTubera guddaa yoo subscribe nama godhe durii mul'ata ture, beektanii. Amma namni du'uu barbaade Cloroxii dhugaa? Billaa aleekum jechuun, dhiirri tokko social media irratti bahee an du'uufani Cloroxiin dhuga jedhee gizeef viidiyoo banee godhatu, thinkingin gootanuusin wanti kun prankii yookiin immoo ajandaa jijjiirsifachuudhaaf jettanii nassabdanu? Because wanti kun soba. Namni tokko, dhiirri jammar dhiira kan jedhamu, ndee xiyyiitii fuudhee ofitti naqu maa yoo duu barbaadeef? Leesh Cloroxiin shamarran Cloroxii ምንድን ነው ስሟ? ማናት? Maqaan sii maanni? Fatiyaa. Cloroxii Fatiyaan dhugdee hin duune. Abdiin dhugee duudhaaf Cloroxii dhugaa? No, systemiin nutti hojjetame. Hojii manee. Sammuun jara Kaayiroo jiru akka addaatti, akka ajaa'ibaatti yaada. Smartiidha uummatattiin. Waliif galti. Dur Muktaar jechuudha. Innan jalqabee kottuu barrii naa rukutii, akkana akkana dhufeera jedhii, yaani hin dhuginii naa bani jedhii barriin rurrukuti. Kun hundinuu systemii hojjetamee, diraamaa hojjetamee walii wajjiniin jechuudha. Walii galteedhaan hojjetame malee, billaa aleekum, namni tokko isayyuu dhiira bara, isayyuu dhiira, yaani Cloroxii dhuguufani. GoFundMe banaa fi jedhi. Commentii jalatti maal jedhanii? Comment maal shuu isma GoFundMe akkasii nama miti banaa banadhu jennaan, ani maallaqaan isin iyyuu nan gargaara, rakkina maallaqaan qabu jedha. Rakkina maalii ture rakkinni isaa? Ishii rakkina, yaani rakkina ekonoomii hin qabu jechuudha mucaan gabaabinumatti. Garuu busy ummata gochuudhaaf hojii YouTuberaaf kennee, TikTokeraaf hojii kennee, ofii jaraatti ta'anii bashannanii sammuu ummataa xaxanii to'atanii jiru jechuudha walumaa galatti. Salaamaachuun yaabza. Baguma ajandaa kana nurraa jijjiirtan. Taasisuudhaan immoo dhaga namaa mana eenyutti, mana Abo Firaa'olitti, mana Abo Firaa'olitti ganama nan ka'u gameii wayii taphatamaa jira. Wallaahi, waanuma jechuun waan mana ajaa'iba egaa jira miti, waan xiqqoo xiqqoo tokko hin hubanna. Innaa geemii sana irratti wanta na ajaa'ibe hedduu kana sababa Ummu Firaa'ul subhaanallah Mubaarik dhukkee irraa kaafamaa ture. Dhukkee warri argitaniittu yaani baay'inaan yuutuubaroonni fiddaniittu dhukkee irraa kaafamaa ture isinii galee. Hadha ganama garuu Ummu Firaa'olii dhaqee Mubaarik leencatti gadhiise. Beektanii wallaahi ani waa malee miti kanin dubbii jara kaayiroo nama tokko hin gargaarinaa. Nama tokko gargaaruun qabdan yoo isinii ta'e miizaanaawii ta'aa dubbadhaa. Yoo isiniin ta'an immoo keessa galanii laaquuniif borcuun hin ta'uu kanan jedhu waa malee miti. Yeroo baay'een hubadhe waan ta'eef ummata kanaan. Innaa maakiin leenca kennite yaani namoota baay'eef an waan na dhibeefin isiniif qoodaa jira beektu namoota baay'een gargaaraanii turan jechuudha tapha achi keessatti taphatameef. Sayyuu mana isin gaana jarri akka wal lolan itti beennanu amma nagaa taane alhamdulillah. Ajandaa kanaan immoo nu dhufan ajandaa haaraadhaanii jechuudha isinii galee ay uummanni keenya wallaahi uummata uummata ismaartiidha bar uummanni kaayiroo uummata ismaartii dana garuu nuufis hojii kennan no problem nuti hojii keenya hojjetannaa asii Jara boccoqnaa waa tokko maal rakkoo qabamaa isa sin tumetu nu morode jennan immoo isinii galee what happened innaa akkasii jechuudha akkasitti gaafataa jennee itti bashannanaa jirra jechuudha. Abdiin Muktaar immoo bakka diraamaan isaa siireessinnatiin isaa sijjammaaf immoo irraa beekama naqaama jechuudha akka soba ta'e. Naammanni keenya garuu dhuguma jedhee I think warroonni yuutuubaroonni fi tiiktookiin yeroo yaadu waan amanan natti hin fakkaatu jechuun yaa yuutuuburuma dura gadhiifachuudhaafi malee haddii kana waan amananii yookiin wanti sun dhugaadha jedhanii itti amananiitii miti yaani gizee dabarsanu jedheen yaada gaa miknaatum indee gizee indoom jarri immoo ofirratti naqqaasisaarani akka piraankii ta'e. Innaa baay'ee nama ajaa'iba anyway wanuma na ajaa'ibeen isinii qooduu dhufee gamanumaan immoo Abu Firaa'uliif Ummu Firaa'ul walitti deebi'uun isinillee akka shari'aatiin dhorkaa ta'u garuu waliin nagaa ta'anii haasa'aa jiranii amma ajandaa haaraan nuu dhufee jira ummata kana galateeffachuu qabna hojii nuu laataa jiranii jechuu dhumaaf hin dhufee. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Warroonni duraan turtan immoo guddaa naaf galatooma. Ajandaa biraatiin amma dhufnutti nagaatti nu tura, nagaatti naa turaan isiniin jedha. በነገራችን ላይ barnaamajan dheengadda jammaree waa'ee otuu isinii maal gootanii jedhu otuu sii maal gootaa kan jedhu sana itti fufa. Barreeffama baay'ee jira beektu na bira inshaallah ittiin fufa gara fuulduraatti. Gizeetuma tokko tokko xaffashamuu kana jira miti kanumaaf viidiyoo hojjechuun badaa nama na shaksiisu sa'aatii kana maadiree. Inna galatoomaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.